ashamaa harka fuunee akkam jirtu daawwattoota Qubee TV oduu qubee isaatii kanaan isinitti himaa oduu waliin Ansablee Alamuuti. Aadde Xayibaa Hasan daayireektara olaanaa dhimma godaantotaa fi godaansa deebitoota federaalaa ta'uun muudaman. Ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed Aadde Xayibaa Hasan daayireektara olaantuu dhimma godaantotaa fi godaansa deebitoota federaalaa gochuun muudan. Aadde Xayibaan kanaan dura itti aantu daayireektara olaanaa RRC ta'uun tajaajilaa turan. Dhimmi baqattoota Itoophiyaa walxaxaa fi itti gaafatama cimaa kan barbaadu ta'uu irratti muuxannoo kan qaban Aadde Xayibaan dhimma baqattoota biyyattii irratti hojii bu'aa qabeessa ta'e hojjechuu fi biiricha saala gaariin bulchuuf itti gaafatamummaa fudhatan. Aadde Xayibaan kantiibaa magaalaa Shanshamannee ta'uu irraa kaasee hanga Pirezidaantitti aantu mootummaa naannoo Oromiyaa fi gorsa dhimma hawaasummaa muummicha ministeeraatti itti gaafatamummaa adda addaa itti kennameen tajaajilaa turuun isaanii ni yaadatama. Kooriyaan kibbaa Itoophiyaaf deeggarsa dabalataa doolaara miliyoona 1.5 taasisuu ishee beeksiste. Kooriyaan kibbaa Itoophiyaatti deeggarsa namoomaaf kutaalee hawaasa garaagaraaf kan oolu deeggarsa dabalataa doolaara miliyoona 1.5 taasiste. Deeggarsichas karaa sagantaa nyaata addunyaa, waldaa qaxxaamura diimaa addunyaa, dhaabbata gargaarsa daa'immanii fi mana maree mirgoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniin taasisuun eerame. Kooriyaan kibbaa Itoophiyaatti lammiilee deeggarsa barbaadaniif deeggarsa barbaachisaa taasisuuf mootummaa Itoophiyaa waliin walta'insaan hojjechuuf kutannoo qabaachuu ibsite. Itoophiyaatti dhaabbilee deeggarsa namoomaa raabsaa jiran waliin qindoominaan akka hojjettu ibsuu Itoophiyaatti ragaan hin baasee Kooriyaa kibbaa irraa argame ni mul'isa. Kooriyaan kibbaa bara faranjootaa 2023 kanatti sababoota garaagaraa lammiilee rakkooreef saaxilamaniif doolaara miliyoona 1.7 deeggarsa taasisuun ibsame. Kitaabni barreessitoota ogbarruu adda addaatiin barreeffame guyyaa kaleessaa giddugala aadaa Oromootti eebbifame. Kitaabni barreessitoota ogbarruu adda addaa hirmaachisee fi waldaa barreessitoota Oromootiin qophaa'e seedaa fi asoogoowwan biroo waliin jedhu guyyaa kaleessaa giddugala aadaa Oromootti eebbifame. Sirna eebbaa kana irratti abbootii gadaa, qeerroo fi qarree akkasumas jiraattonni magaalaa Finfinnee fi naannawaa ishee argamuun saganticha miidhagsanii jiru. Barruun kun Inistituutii Qo'annoo fi Qorannoo Oromoo akkasumas ogeessota barruu bariisaan gulaalame. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa naannoo Gambeellaatti bakka lamatti akka kennamu murtaa'e. Sababa rakkoo nageenyaatti bana naannoo Gambeellaatti mudateen qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa Yuunivarsiitii Gambeellaa fi Kolleejjii Saayinsii Fayyaa Gambeellaatti akka kennamu mootummaan naannichaa beeksise. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa Yuunivarsiitii Gambeellaatti qofa gaggeeffamuuf ture kun rakkoo nageenyaatti bana mudateen dhiibbaa hir'isuuf kan yaadame ta'uu qormaanni kunis kolleejjichatti akka gaggeeffamuuf murtaa'eera jedhan. Mootummaan naannichaa ibsa kaleessa galgala baaseen murtee kana ifoomse. Barattoonni qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa guyyaa kaleessaa Yuunivarsiitii Gambeellaatti seenuu eegalan. Keessattuu barattoonni aanaalee godina Nuweeree jala jiran keessatti qormaata kutaa 12ffaa qoramuuf har'a Yuunivarsiitii Gambeellaa seenuu eegaluu isaaniitu ibsame. Barattoonni godina Aniiwwaa gartokkeen aanaa addaa Itaangii fi magaalaa Gambeellaa irraa dhufan kolleejjii barnootaa fi saayinsii fayyaa Gambeellaatti qormaata isaanii akka fudhatan ibsamee jira. Mootummaan naannichaa barattoonni hundumtuu guyyaa har'aa hanga sa'aatii 7tti gara wiirtuu qormaata ramadameef deemuu qophii barbaachisaa akka godhan dhaaman. Ministeerri barnootaa federaalaa fi tajaajilli qormaata biyyaalessaa mootummaa naannoo waliin ergaa isaanii booda qormaanni kun bakka lamatti akka gaggeeffamu murteessan. Daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan oduu qubeetii yommuu garuu oduu biyya alaatti darbina. Raashiyaan Yukireen magaalaa Moskoo irratti haleellaa ishee raawwachuuf turte fashalaa'eeraa jette. Ministeerri Waayyaa Ittisa Biyyaa Yukireen haleellaa diroonii magaalaa Moskoo irratti raawwate fashaleessuu ishee beeksise. Ministeerri Ittisa Raashiyaa Yukireen magaalaa guddoo Raashiyaa Moskoo irratti haleellaa shororkeessummaa raawwate jechuun himate. Akkasumas diroonii Yukireen naannoo sa'aatii 10tti naannoo qilleensa Moskoo cabsuun Moskoo leeluun isaanii beekamaadha. Haa ta'u malee humni qilleensa Raashiyaa diroonii lamaan qilleensa gidduutti kuffise haleellaa misaayilaa Moskoo irratti raawwatame fashaleesse. Diroonii lamaan keessaa tokko naannoo waajjira muummee ministeeratti Raashiyaatti kan kufe yoo ta'u miidhaan tokkollee akka hin geenye gabaafame. Diroonin lamaffaa kun gamoo daldala giddu gala Moskootti argamutti kufee kutaalee gamoo sana irratti miidhaa xiqqaa akka geessisetu himama. Haleellaan irraa kun kan raawwatame ergaa Yukireen haleellaa Raashiyaa buufata doonii galaana gurraacha Odeessaa irratti raawwatte haaloo baafna jettee boodadha. Haa ta'u malee Yukireen haleellaa diroonii Moskoo raawwate jedhamteef hanga ammaatti deebiin kennine. Daawwattoota keenyaa kan daawwachaa turtan oduu qubeetii oduu qubee waliin Ansablee Alamuun ture qophiileen qubee TV afaanitti fufuu turtii gaarii.